رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، الله عز وجل يقول أكجو رب العالمين: إن الله يأمر بالعدل، حق دلقت إسن ربين جج. إن الله ربي يأمرني أججا بالعدل، حق دلقت إسن أججا، توحيد والإحسان، toltuu dalagutti isin ajajaa. Toltuun tuni cibaadaa tolchuudhaan toltuu ni jenna. أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك jechuu saniin إحسان ni jenna. وهناك إحسان أخرى، ammas tola biraatii jira. Bakkuma kana bassaaruma isaa irratti makhluuqaa tolu, khalqii toluu, uumaa rabbiitiif toluunis ihsaana ni jaamti la. Namaa toluu rabbiin itti isin ajaje jechuun makhluuqaa toluu, bineensallee beeyladaafillee. إن الله يأمر بالعدل، haqa dalagutti isin ajaja، tawhiida qabachutti isin ajajaa ni taha, takkaa'u haqa dalagutti isin ajaja, idduu keeysanitti haqa dalaguu jechu. والإحسان، toltuu dalagutti isin ajaja، rabbii wajji ibaadaa tolchu, makhluuqaa wajjin illee tola oolu. وإيتاء ذي القربى، saahiba firaatii waa kannutti isin ajaja، fira keeysaniif waa kannutti isin ajaja. وينهى، ربين isin dhorka، عن الفحشاء، waan fofokkottuurraa isin dhorka. كالزنا، akka zinaa faarraa isin dhorka jecha. عن الفحشاء، waan fofokkottuurraa isin dhorka ta akka zinaarraa. والمنكر jechuun kulli waan shari'aan jibbituurraa isin dhorka jechu. Munkara كل ما تنكره الشرع ni jaan. Waan shari'aan inkaartu hundaanuu munkara jaaniin. والمنكر، waan shari'aan jibbitu hundarraa isin dhorka. والبغي، zulmirraa isin dhorka, roorroo nama deemurraa isin dhorka jechu. يعظكم، rabbiin isin gorsa، لعلكم تذكرون، akka gorfamtaniif isin gorsa jechula. Waa sadiitti ajajeeti waa sadii irraa nu dhorke. أجمع آية في القرآن jaan. Aayattiin tuni irra wali qabattu aayataati qur'aana keeysaa kataate, toltuun nama ajajuu irratti, hamtuurraa nama dhorkuu irratti isla. Waan toltuu ta'es jechuma sadeenii ni fixate, waan hamtuu ta'es jechuma sadeenii ni fixate jechu. أجمع wali qabatti waa hunda jechu. أجمع آية في القرآن، irra wali qabattu aayataati qur'aana keeysatti. Tanaafi khuxabaan, warri khutbaa godhu, aayata kana filatee jaa khutbaa keessatti khutbaan xumuruuha. عباد الله jani: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تصنعون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة جادي وغبيب. Tanaaf ayata kana filate jaa. Bareedaga. Dhorkan qabu. إن الله يأمر بالعدل la. Haqa dalagaa isiniin jaa rabbiin, haqa dalagutti isin ajaja. والإحسان، toltuu dalagutti isin ajaja. وإيتاء ذي القربى، saahiba firaatiif waa kannutti isin ajaja. Ihsaana numa seente sunilleeni خصه اهتماما به jaa. Itti yaaddaa'uuf keessaa kophaa baase. Saahiba firaatii toluunis tola numa jaamti, ihsaana sun numa seenti. Haaya, itti yaaddaa'uuf keessaa kopxeeyse. وينهى، ni dhorka rabbiin، عن الفحشاء، waan fofokkattu akka zinaarraa dhorka. والمنكر، kulli waan shari'aan jibbituu hundarraa dhorka. والبغي akkasumatti ذكر الخاص بعد العام اهتماما به، itti yaaddaa'umaaf keessaa kopxeeyse, kunis munkara numa seena kay. والبغي، zulmirraa isin dhorka, roorroo nama deemuu jechu. يعظكم، ربين isin gorsa، لعلكم تذكرون. Akka gorfamtaniif Rabbiin isin gorsa. Wa'awfuu. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وأوفوا بعهد الله، ballama Rabbii guutaa. إذا عاهدتم، yoggu ballama seentan ballama guutaa. ولا تنقضوا الأيمان، kakuu hin diiginaa. بعد توكيدها، eega jabeessuu isiitiin hin diiginaa. Eega kakattanii jabeessitan booda eega qeebaltanii hin diiginaa jechu. ولا تنقضوا الأيمان، kakuu hin diiginaa, irbuu hin diiginaa jechu. بعد توكيدها، eega jabeessitan booda hin diiginaa jechu. وقد جعلتم الله، haala Rabbi gootaniin، عليكم، ifirratti، كفيلا، ragaa haala firra gootaniini, haala ragaa Rabbi fi gootaniini. Wallaahi billaahi Rabbiin nan raga jettanii eega Rabbiin kakattanii Rabbi ragaa fi gootanii mee kamit diidan gaajee. إن الله يعلم ما تفعلون، waan isin dalaydan Rabbiin ni beekaa, galata isiniif galchaa jechu. وأوفوا بعهد الله، ballama Rabbii guutaa. إذا عاهدتم، yoggu ballama seentan guutaa. ولا تنقضوا الأيمان، kakuu hin diiginaa. بعد توكيدها، eega jabeessuu isiitiin hin diiginaa. وقد جعلتم الله، haala الله gootaniin, haala Rabbi gootaniin، عليكم، ifirratti، كفيلا jechuun ragaa haala gootaniin isaan kakattanii. إن الله يعلم ما تفعلون، waan isin dalaydan beeka Rabbiinii, qoo galata isinii galchaa, nama ballama diigeefis ka ballama guuteefis jechu. Duuba hoo. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. Akkas kun haafizul Quraan bakka kanaa eeggata. Bakki garii وليبين jetti, bakki garii وليبينن jetti. ولا تكونوا hin tahinaa, yaa ummata Islaamaa، كالتي، akka intaloo hin tahinaa، نقضت غزلها، guraasii tan diide hin tahinaa. Akka intaloo guraasii diiduu hin tahinaa jechu. من بعد قوة، eega jabeessite boodaa ta diidu. أنكاثا، diiguu tan diidu. Akka intaloo Makka keeysat taatee maqaasii Riixaa jaaniini. Takkaa'u Khariixaas numa jaanii immoo Riixaadha maqaansi.